Tanan miidhin jennaani nun dhageessu nun nu dhoyti aksaanii. Aqsaatiyya qonnaa fi miinsobinii dhugaadhaamu soba jecha jiranii maaliif miita sirra xiqqoo nunnuudhi an hin jenne nama laafa miidhanii an hin jenne nama xiqqaan tuqanii. Obbolaan koo dhuga baanaan hin sobne nunnu taanaa cinqii isii dadhabne namni hunduu nunnu jaa'ee jaalata ani immoo garaadhaan na gubata. Hoggaan aaree dhokodheetiin guntutaa namni hunduu isumarraa marata. Gaafa duraa osoo siin hin dhufinii waa hundaa'uu ana qofaaf godhanii. Nutu duraan akkuma kan kee turre amma mootu nama nuufee dhungarree harmeef baabaan waa hundaa siif biture nunnu aanee nama si caaluun garree hoggaa'aatii nunnu miitu garraanii tanaaf nulleen si himannaa arraanii. Dhuga baanta dubbadhu si hilwiyyee nuuf dhagayime dubbii taana baabiyyee hin gartaanii amma aksaan guddatte hin bacraansin akka nunnu dhagoote. Usaaba akka caljaame yaa ijoollee dubbii teessan amma keeysi naaf galee isin hunda anumaati isin dhalee an ilmaan koo tokko tokkoon caalchisu ija mirga ija bitaan moosisu. Haadhaaf abbaaf wanni beekuu qabdanii ilmoon ilmoo hundi wal qixa isaanii wal caalchifne wanni isinii fakkaattuuf karra xiqqaa hanga inni guddatu dhukkubsataan hanga fayyaa harkatu. Harrakkaatees hanga irra furamtu rakkoo furuuf irratti tattaafatu.